Jirtanii? Awa kam nagaa fayyaa asli. Baga gammadanii ree hamileen teessan walitti qabaa isin yaadaa ture hin gadda fiidee nu bira tartan osoo isin dubbifne ay sodda. Abshir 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 amma bara akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Akkasitti deemu jira inshallah keessanis ganaadha. Yoo boollee bitarree Kaayirootti. Kaayirootti Kaayirootti yoo mal deebitanii. Ee magaalatti yoo mal deebitan bakka deemaa jirtanii. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Eeggadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa qabdan fakkaate. Yaa saandanas bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam siin jeetre jala jirra. Okay. Doktora doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraa abshira yoo ta'e. Ayye rabbi walitti isin haa qabu rabbi yaada mara isin haa qabu. Inshallah. Akkam aruuzni. Wallahi Kaayiroonis bareeduudha. Kullu mi'a fil kullu mi'a fil mi'a jaaniimi. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni oowwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kanatti xiqqoo ganaadha. Yaa baay'ee garuu bareedduudhis Kaayiroon akkuma duri akkuma duri jirti. Warri hafellee haa dhufu wuccaa garirraa hundi isaa diyaaspooraan guutee haa dhufu nutti haa soddoomanii shamarran baay'eetu dhufaa jira Dubaay irraa Sumayyaa wajjin. Akkas akkas akkas. Sumayyaa baashitti fakkeenya godhatee qimamiin mana madaam takkittiin afaan jirtu diyaaspooraan guutuun haa dhufu biyya kana soddoomuu barbaanna nu diyaaspooratti. Akkas akkas namni jara janaa dhiisee gara bultii seenuu qaba jenna. Dhaadannoo jiru kana. Rabbi walitti bultii teessan isin haa qabu guyyaa sargii maa malattu waan dhoyfattan irree saalafu qaanyidha. Abshir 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 taate inshallah. Malaan dhoyfattan. Waraqaa waamichaa WhatsAppiin si ergina guyyaa iyyee. Lakki WhatsAppini miti namummaa. Kota shamarri Dubaay, Su'uudii, Kuweet, Qatar, Kotaas dhiironni biyya faranjii jirtan Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, UK, Faransaay, Xaaliyaan, Jarman, Neezerlaand, Siwizerlaand, kaam hundi keessan kun kota akkatti bakka isin barbaaddan irraa finnee isinitti fuune. Amma mucayyoo xiqqishuu Sumaalee jirtu waa takka illee fidee asitti gurguruuf kuna. Samira Samira as jala ilillee darbaa jirti argitanii? Shamarri hundi keessan biyya jirtan irraa kotta diyaaspooratti isin gurgurra. Wallahi Kaayiroo የፍቅር እናት yoo jennu ragaa waliin jechuu Kaayiroo kun argitanii hammatamaan karaa jira Sumayyaa. Kaayiroo የፍቅር እናት haadha jaalala haadha fiqirii maafi shiggiri yoo jennu ragaan kana caalu hin jiru shuftu shuftu argitanii moo argitanii koottaa hundi keessa Dubaayin hin jiru jaalalli illee hin jiru jaarsi bareedaan hin jiru Dubaayin. Kaayiroo koottaa hundi keessan warri jaarsa barbaaddan warri jaartii barbaaddan. ፈላጊና ተፈላጊ ያገናኛል biyya kanatti. Ka wal barbaadu lamaan ka wal jaalatu lamaan biyya itti wal xuuxu jechuu wal argattu. Koottaa hundi keessan. Asli ati diqaaladhaa naan jedha tokko as jala. Diqaalaan waa'ee ni kayaan heerumii haasaya. Diqaalaan ijaazaa bu'ii akkanumatti kiniina nyaadhu dhaadhu siin jedha malee. Ilmoo halaaltu waa'ee halaala haasaya. Abdisha ati hodhuftu Kaayiroo mangisti. Samira akkam? Abdishaa kiyya thank you. Sanyii aman thank you so much. Ulfaadhaa galatooma. Wallaahi rakkoo no rakkoo miti rakkoon hin jiru. Copy link godhaa jirtan moo hin jirtan? Gaara gamaa gamanarraa sagalee kedda gayaama. Maal barbaadan amma? Himadhaa mee hajaa keessan. Rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu. Rabbi isin haa milkeessu. Intala jaarsa hin qabne Ta jala tarateettu ta gabrummaa makaddaa gurraatti jala jirtu rabbi bara haarawa 2025 kanatti. Assalaamu alaikum wa barakatuh. Nagaa jirtanii? Hawa kam nagaa fayyaa asli? Baga gammadanii ree hamileen teessan walitti qabaa isin yaadaa ture hin gadda fiidee nu bira tartan osoo isin dubbifne waayii sodda. Abshir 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 amma bara akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Akkasitti deemu jira inshallah keessanis ganaadha. Yoo boollee bitarree Kaayirootti. Kaayirootti Kaayirootti yoo mal deebitanii. Magaalatti yoo mal deebitan bakka deemaa jirtanirra. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Eeggadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa abdanna fakkaate. Yaa saanas bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam siin jeetre jala jirra. Okay. Doktora doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraa abshira yoo ta'e. Ayyee ayyee rabbi walitti isin haa qabu rabbi yaada warra isin haa qabu. Inshallah. Akkam aruuzni. Wallahi Kaayiroonis bareedduudha. Kullu mi'a fil mi'a jaaniimi. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni oowwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kana xiqqoo ganaadha. Yaa baay'ee garuu bareedduudhis Kaayiroon akkuma duri jirti. Warri hafellee haa dhufu wuccaa garirraa hundi isaa diyaaspooraan guutee haa dhufu nutti haa soddoomanii shamarran baay'eetu dhufaa jira Dubaay irraa Sumayyaa wajjin. Akkas akkas akkas. Sumayyaa maashitti fakkeenya godhatee qimamiin mana madaam takkittiin afaan jirtu diyaaspooraan guutuun haa dhufu biyya kana soddoomuu barbaanna nu diyaaspooratti. Akkas akkas namni jara janaa dhiisee gara bultii seenuu qaba jenna. Dhaadannoo jiru kana. Rabbi walitti bultii teessan isin haa qabu. Guyyaa sargii maa malattu wal dhoyfattanii reessaa lafu qaanyidha. Abshir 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 taate inshallah. Malaan dhoyfattan. Waraqaa waamichaa wasaappiin si ergina guyyaa ayyee. Lakki waasaappiin miti namummaa. Kota shamarri Dubaay, Su'uudii, Kuweet, Qatar, Kotaas. Dhiironni biyya faranjii jirtan Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, UK, Faransaay, Xaaliyaan, Jarman, Neezerlaand, Siwizerlaand, kaam hundi keessan kun okoota akkatti bakki isin barbaadde irraa finnee isinitti fuune. Amma mucayyoo xiqqishuu Sumaalee jirtu waa takka illee fidee asitti gurguruuf yoo Samiiroo. Samira as jala ilillee darbaa jirti argitanii shamarri hundi keessan biyya jirtan irraa kotta diyaaspooratti isin gurgurra. Wallahi Kaayiroo የፍቅር እናት yoo jennu ragaa waliin jechuu Kaayiroo kun argitanii hammatamaan karaa jira Sumayyaa Kaayiroo የፍቅር እናት haadha jaalala haadha fiqirii maafi shiggiri yoo jennu ragaan kana caalu hin jiru shuftu shuftu. Argitanii moo? Argitanii? Kottaa hundi keessa. Dubaayin hin jiru jaalalli illee hin jiru. Jaarsi bareedaan hin jiru Dubaayin. Kaayiroo kottaa hundi keessan warri jaarsa barbaaddan warri jaartii barbaaddan. ፈላጊና ተፈላጊ ያገናኛል biyya kanatti. Ka wal barbaadu lamaan ka wal jaalatu lamaan biyya itti wal xuuxu jechuu wal argattu. Kottaa hundi keessan. Asli ati diqaaladhaa naan jedha tokko as jala. Diqaalaan waa'ee ni kayaan heerumii haasaya. Diqaalaan ijaazaa bu'ii akkanumatti kiniina nyaadhu dhaadhu sin jedha malee. Ilmoo halaaltu waa'ee halaala haasaya. Abdisha ati hodhuftu Kaayiroo mangisti. Samira akkam? Abdisha kiyya thank you. Sanyii aman thank you so much. Ulfaadhaa galatooma. Wallahi rakkoo no rakkoo miti rakkoon hin jiru. Koppilinkii godhaa jirtan moo hin jirtan? Gaara gamaa gamanarraa sagalee kedda gayaama. Maal barbaadan amma? Himadhaa. Gaafadhaa mee haajaa keessan. Rabbi yaada muraada keessan isin haa guutu. Rabbi isin haa milkeessu. Intala jaarsa hin qabne ta jala tarateettu ta gabrummaa makaddaa gurraatti jala jirtu. Rabbi bara haarawa 2025 kanatti. Assalaamu alaikum wa barakatuh. Nagaa jirtanii? Hawa kam nagaa fayyaa asli? Baga gammadanii ree hamileen teessan walitti qabaa isin haa taatu dheengadda fiidee dhufne tartan osoo isin dubbifne. Wayi sodda. Abshir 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 amma bara akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Akkasitti deemu jira inshallah keessanis ganaadha. Yoom ol deebitan ree Kaayirootti? Kaayirootti Kaayirootti yoom ol deebitanii? Magaalatti yoom ol deebitan bakka deemaa jirtanirra. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Dheengadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa qabdan fakkaate. Yaa saanaanas bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam sin jeetre jala jirra. Okay. Doktora doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraa abshira beekna. Ayye ayye. Rabbi walitti isin haa qabu rabbi yaada muraada keessan isin haa qabu. Inshallah. Akkam aruuzni. Wallahi Kaayiroonis bareedduudha. Kullu mi'a fil mi'a jaaniimi. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni oowwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kanatti xiqqoo ganaadha. Yaa baay'ee garuu bareedduudhis Kaayiroon akkuma duri akkuma duri jirti. Warri hafellee haa dhufu wuccaa garirraa hundi isaa diyaaspooraan guutee haa dhufu nutti haa soddoomanii shamarran baay'eetu dhufaa jira Dubaay irraa Sumayyaa wajjin. Akkas akkas akkas. Sumayyaa baashitti fakkeenya godhatee qimamiin mana madaam takkittiin afaan jirtu diyaaspooraan guutuun haa dhufu biyya kana soddoomuu barbaanna nu diyaaspooratti. Akkas akkas namni jara janaa dhiisee gara bultii seenuu qaba jenna. Dhaadannoo jiru kana. Rabbi walitti bultii teessan isin haa qabu. Guyyaa sargii maa malattu waan dhoyfattan irree saalafu qaanyidha. Abshir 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 taate inshallah. Malaan dhoyfattan. Waraqaa waamichaa wasaappiin si ergina guyyaa ayyee. Lakki waasaappiin miti namummaa. Kota shamarri Dubaay, Su'uudii, Kuweet, Qatar, Kotaas dhiironni biyya faranjii jirtan Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, UK, Faransaay, Xaaliyaan, Jarman, Neezerlaand, Siwizerlaand, kaam hundi keessan kun kota akkatti bakka isin barbaadde irraa finnee isinitti fuuna. Amma mucayyoo xiqqishuu Sumaalee jirtu waa takka illee fidee asitti gurguruu fi godha. Samiira Samiira as jala ilillee darbaa jirti argitanii shamarri hundi keessan biyya jirtan irraa kotta diyaaspooratti isin gurgurra. Wallahi Kaayiroo የፍቅር እናት yoo jennu ragaa waliin jechuu Kaayiroo kun argitanii hammatamaan karaa jira Sumayyaa Kaayiroo የፍቅር እናት haadha jaalala haadha fiqirii maafi shiggirii yoo jennu ragaan kana caalu hin jiru shuftu shuftu argitanii moo argitanii koottaa hundi keessa Dubaayin hin jiru jaalalli illee hin jiru jaarsi bareedaan hin jiru Dubaayin Kaayiroo koottaa hundi keessan warri jaarsa barbaaddan warri jaartii barbaaddan ፈላጊና ተፈላጊ ያገናኛል biyya kanatti ka wal barbaadu lamaan ka wal jaalatu lamaan biyya itti wal xuuxu jechuu wal argattu koottaa hundi keessan asli ati diqaaladhaa naan jedha tokko as jala diqaalaan waa'ee ni kayaan heerumii haasaya diqaalaan ijaazaa bu'ii akkanumatti kiniina nyaadhu dhaadhu sin jedha malee ilmoo halaaltu waa'ee halaala haasaya Abdisha ati hodhuftu kaayiroo mangisti Samira akkam Abdisha kiyya thank you Sanyii aman thank you so much ulfaadhaa galatooma Wallahi rakkoo no rakkoo miti rakkoon hin jiru koppilinkii godhaa jirtan moo hin jirtan Gaara gamaa gamanarraa sagalee kedda gayaama Maal barbaadan amma? Himadhaa mee hajaa keessan. Rabbi yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Rabbi isin haa milkeessu. Intala jaarsa hin qabne ta jala tarateettu ta gabrummaa makaddaa gurraattii jala jirtu. Rabbi bara haarawa 2025 kana. Assalaamu alaikum wa barakatuh. Nagaa jirtanii? Hawa kam nagaa fayyaa asli? Baga gammaddanii ree hamileen teessan wali qabaa isin haa taatu dheengadda fiidee nu bira tartan osoo isin dubbifne. Wayi sodda. Abshir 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 amma bara akkanumatti suuraaf gabbaanee ture ala. Akkasitti deemu jira inshallah keessanis ganaadha. Yoom ol deebitan ree Kaayirootti? Kaayirootti Kaayirootti yoom ol deebitanii? Ee magaalatti yoom ol deebitan bakka deemaa jirtanirra. Magaalatti ni deemna xiqqoo booda. Dheengadda osoo isin dubbisa jedhu na bira kuttanii bar muddaa abdanna fakkaate. Yaa anas bara Sumayyaan agarsiisteeti salaam siin jeetre jala jirra. Okay. Doktora doktora laali jeen akkasitti bar inshallah wala garraa abshira beekna. Ayye ayye. Rabbi walitti isin haa qabu rabbi yaada mura isin haa qabu. Inshallah. Akkam aruuzni. Wallahi Kaayiroonis bareedduudha. Kullu mi'a fil mi'a jaaniimi. Biyya keenya ni qorra gaas garuu ni oowwan maleedha. Amma qabbanni seennee biyya kana xiqqoo ganaadha. Yaa baay'ee garuu bareedduudhis Kaayiroon akkuma duri akkuma duri jirti. Warri hafellee haa dhufu wuccaa garirraa hundi isaa diyaaspooraan guutee haa dhufu nutti haa soddoomani shamarran baay'eetu dhufaa jira Dubaay irraa Sumayyaa wajjin. Akkas akkas akkas. Sumayyaa baashitti fakkeenya godhatee qimamiin mana madaam takkittiin afaan jirtu diyaaspooraan guutuun haa dhufu biyya kana soddoomuu barbaanna nu diyaaspooratti. Akkas akkas namni jara janaa dhiisee gara bultii seenuu qaba jenna. Dhaadannoo jiru kana. Rabbi walitti bultii teessan isin haa qabu. Guyyaa sargii maa malattu wal dhoyfattan irree saalafu qaanyidha. Abshir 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 taate inshallah. Malaan dhoyfattan. Waraqaa waamichaa WhatsAppin si ergina guyyaa iyyee. Lakki WhatsAppini miti namummaa. Kota shamarri Dubaay, Su'uudii, Kuwait, Qatar, kotaas dhiironni biyya faranjii jirtan Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, UK, Faransaay, Xaaliyaan, Jarman, Neezerlaand, Siwizerlaand, kaam hundi keessan kun kota akkatti bakki isin barbaadde irraa finnee isinitti fuune. Amma mucayyoo xiqqishuu Sumaalee jirtu waa takka illee fidee asitti gurguruuf yoona. Samiiroo Samiira as jala ilillee darbaa jirti argitanii shamarri hundi keessan biyya jirtan irraa kotta diyaaspooratti isin gurgurra. Wallaahi Kaayiroo የፍቅር እናት yoo jennu ragaa waliin jechuu Kaayiroo kuno argitanii hammatamaan karaa jira Sumayyaa Kaayiroo የፍቅር እናት haadha jaalala haadha fiqirii maafi shiggirii yoo jennu ragaan kana caalu hin jiru shuftu shuftu argitanii moo argitanii koottaa hundi keessa Dubaayin hin jiru jaalalli illee hin jiru jaarsi bareedaan hin jiru Dubaayin Kaayiroo koottaa hundi keessan warri jaarsa barbaaddan warri jaartii barbaaddan ፈላጊና ተፈላጊ ያገናኛል biyya kanatti ka wal barbaadu lamaan ka wal jaalatu lamaan biyya itti wal xuuxu jechuu wal argattu koottaa hundi keessan asli ati diqaaladhaa naan jedha tokko as jala diqaalaa waa'ee ni kayaan heerumii haasaya diqaalaan ijaazaa bu'ii akkanumatti kiniina nyaadhu dhaadhu sin jedha malee ilmoo halaaltu waa'ee halaala haasaya Abdisha ati hodhuftu Kaayiroo mangisti Samira akkam Abdisha kiyya thank you Sanyii aman thank you so much ulfaadhaa galatooma Wallaahi rakkoo no rakkoo miti rakkoon hin jiru copy link godhaa jirtan moo hin jirtan Gaara gamaa gamanarraa sagalee kedda gayaama qabdan amma. Himadhaa mee haajaa keessan. Rabbi yaadaa muraada keessan isin haa guutu. Rabbi isin haa milkeessu. Intala jaarsa hin qabne ta jala tana teettu ta gabrummaa makaddaa gurraattii jala jirtu. Rabbi bara haarawa 2025 kanatti